Gurra si caloo raaju. An tanaa achi wannin si dhaamus numan jiruuti. Khalaas. Assalaamu alaikum. Tee dubbiin tanaa achi tan bira takka hin jirtu. Yaanis akka nam tokkotti tanuman sii dhaama. Hin deebisu taanan immoo akkuma inni siin jee dubbiin tee dhumattee jirti jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee kabajamtoota jaallatamtoota keenya. Warreen gola addunyaa keessanii nu hordofaa jirtan hundi keessanuu galanni rabbii bikkuma isin jirtanitti isin bira naaf gahu haa jechaa warreen gola addunyaa keessa teessanii nu hordofaa jirtan hundi keessanuu salaamanni keenya bikkuma isin jirtanitti isin bira nuuf haa gahu jechaadha. Arraa tana deebinee jirra kun ooltiisi akka itti deebine dhugaadha immoo namni tokko wahim kuffisuu wahim kufuudha. Nuti Kaayyoon teenya gartee wanni kaayyoo qabannee jirru jechuudha. Qabsaa'oon ni kufaa qabsoon itti fufti. Nama tokkoo miti lamaa miti waraanni guututti yoo gartee nu jalaa wareegaman taate jechuudha. Nuti wareega keenya kana numa gartee hafeetu kana galmaan ga'a jenneeti bakka sanatti deebinee waliin jirra jechuudha. Arrammoo nuti hojii iccitiidhaa gartee tasana booda gartee hojii suukanneessaa gartee gocha gartee irra deebii hin qabne san gartee waliin fudhanne yeen jechuudha. Naa fi obboleessa kiyya kun gamanatti as baanee isiniif dubbachuudhaaf tartiibaan qabannee isiniif asitti isiniif dubbachuudhaaf deemna jechuudha. Maal dubbachuuf deemaa keessanis hin oolamu. Wanni dubbachuu deemnu takka takkaan qabannee isiniif asirratti abbaanaa. Mee maal atis karaa hordoftoota keenyaatti salamta gaafadhu. Assalaamu alaikum jirra jirtu isin jechaa hordoftoota keenya. Akkuma egaa edda gartanitti nuti duraanuu waa nagaan deebisuu kaane garuu immoo ilmi namaa ni shawwadama tana naa shawwadame osoo sheekan taane naa shawwadame saahiba kiyya garuu takkittii tan nurra argatanii jiranii nurra argatteen siin jaa maammee garuu immoo akkatti siin haftu isumaan amma isa nutti nama nuuf fide san immoo yeroo xiqqoo boodas qabeetiin fidu ta'a. Waan akkasii saniiti ni jira wanni takka takka gis takka takka akka maletti shawwadamuun numa jirti. Tana waa takka rakkoon qabdu immoo tana caalaa goone immoo ni kafallas gana kafaluufis teenya nuti haasoo osoo hin taane hojiin garsiifna. Eega isaan tola didan jechuu ni garsiifna jechuu amma tana booda immoo tana booda waliin gayyaanu tana booda maraatummaan isaaniitis ganaadha. Tana tun salphaa jechuun deemtus faayidaan qabdu tun haa deemtu duraanuu ishii maraattu galchuuf kaane Haa deemtu. Gammoo ganaa kan hafe raajuma sanuu ganaa qabnee immoo akka hilwaa daran godhu teenya. Ishiin haa galtu rakkoon qabdu. Tana osoo sheeka hin ta'in anaa shawwadame. Tana asumaan dhiifama si gaafatuu barbaade sheeka. Saahibummaan immoo tanarratti nama jaaladhu malee hin amanii tajaan san hedduma addanaa galte jechuun mucaa san hedduun jaaladhan ture saahiba kiyya akkana inni rakkadhe inni immoo shiran taane nurratti adee jara jala guuree dhufee Akkasi shawwadamne intal rakkoon qabdu ni deebiti. Inninis ni argata waagaa isaati. Hilwaan deemtu tunis hilwaan deemtes gana deebisuu keenya yoo barbaachisaa ta'e saniifuu waa hundaafuu hojii walitti gabbaana hojiin isin garsiifna jechuu barbaadetti. Dhugaadha obboleessa Yehooneen dhuguma jee anilleen gartee amma dura waa'een gorsaa ture takka mucaalleen ni shawwadamee waan ta'eef garuu ilmi namaa ta'ee kan hin shawwadamne hin jiru dhugaadha baga shawwadamte ani garuu raajuu Nama tokkoo miti, lamaa miti, sadii miti, hanga danda'e haa gooru. Garuu yoon an qabeenya inni qabuu fi isaa fi jaartii isaatii fi kana kana garagara isa hin baafne naatu gartee ee abdii miti. Naatu gartee nama faayidaa hin qabnee miti. Garuu an tanallee gartee magaa jecha inni gartee gocha inni gartee citaa'ee akka dhalaatti haasa'u kanaatu kan na dubbisise na dubbisise malee Waan kana gartee isaan dhaadadhu jechuudha. Dhiirti garuu harkumaa fi harkatti warra geessee waan takka hojiidhaan mul'atti. Hojiidhaan guyyaa mul'isu dhufaa jira jechuudha. Maal jette gartee urtoon ni turra malee ni urraa jette jette jedhan jechuudha. Ammoo gurbaan kun akka gartee isin gartan kanatti dhugaan inni kun nama amanamaadha. Nama gartee waa hundatti amanee waa hundaa'u gartee iccitii teenyaa hundaa'u waliin quba qabnu jechuudha. Mucaan san akka gartee fajaa ta'ee jechuudha. Nu seenee edda mixiyyoo san nu jalaa baasuun san garuu dhiira quudhuufi illee wayyaa jechuudha. Haa ta'uufi garuu isaas akka itti naftuufi boolla gartee amma inni isaaf qote kana isaaf hin qotee ta'ame isaatu itti kutuu ta'a. Jeetiin amanee irra ga'ee jira jechuudha. Raajuu sila waliidhaan qabee jechuudha. Isaa fi gartee jaartii isaatiis wallaahi qabee akka gartee risaa gartee lukkuun fuudheetti qabee boolla bishaanii keessa isaan kaa'ee jechuudha. Bishaan danfaa isaan naqu ta'a. Tuni waan gartee nuti idduuba nu deebisu waan takka hin qabdu jechuudha. Mucaa kiyyaas yoon an gartee hanga inni gartee fuudhee achitti qixaaxaa jiru kana jechuudha. Raajuu qixaaxee isa isa as hin baafchiifne yoo hin anaa jiraata yoo hin isaa jiraata jeetiin murteessee jira jechuudha. Tanaas wanni godhuuf Isa akka gartee fakkeenya fakkeenya gartee ilma namaa ilma banii Adam kanaaf hin godha jechuudha. Raajuu akka inni adabatee ta'u tokkotti jechuudha. Kanaafuu ati amma dura sumatti hin hima. Nama kana hin amaniin sumaaf hin jechuudha. Numa jaaladhu malee hin amaniin si jechuudha. Garaa namaa kana waan gartee dubbatu malee waan gartee inni garaa isaa qabu numa hin beeku. Isa gartee akka ilmoo rakkateetti jechuudha. Akka gartee nama yataamaa haati darbitee biraa kutetti mucaa sun si wayiwaata. Ni rifadhee barannu. Egaa si wayiwaata. Egaa Edaa gurbaan gurbaa miti jechuudha. Mucaan mucaadhaa miti. Dhufeeti gocha suukanneessaadhaan. Bar himiyyoota kaan jaallatee jira sheeka waan sanii waan sanii hin barate jira waan gartee daawaa sana itti naa godhaa jeeti waan kana bakka inni seenee jechuudha. Akkasi dhufee miciyyoo keessatti nu jala bahutti jechuudha. Haa godhu San dhiirummaa miti wanni akkasii. Dhiirummaa miti. Dhiirti maranne eegi gaa jeeti jechuudha. Mee bika jirtu naa hosta jee dawwalee dhufee maaliifi nu jala irraa jummaa sun hin baasin. Maal godhan nama shira itti xaxee akka nama nu seenee Maa akkas fakkaata yoo dhiirummaa qabaate mana ni beeka bakka hunda beeka deemee dhufee yoo baafatuu dandeen baafatu maal godhaa nama arge maallaqa nyaa amma ni beeka mucaa maallaqa nyaachiseera akkas godhe immoo intala duratti mucaa takkaa waan akkasiitillee irraa shakkeen beeku irraa isa eegeen beeku nama jechuun hedduu wajji nyaannee gaafa biyya tan dhufnus wajji dhufnee akkas nama hedduu takka waa wajji dabarse waan akkasii ni yaadiyyee ittiin amanne garuu immoo isa maallaqaan akkas godhan na fakkaatti garuu immoo baga gootee ati beekuu qabdu Waan goote tana kafalamuuf teessi siif hin hafu. Yoo gartee jechi namaa kun ka gad si seenu taate ani abdiin si gartee si jala tarkaanfadheetiin jira tarkaanfii si jala fudheetiin jira jechuudha. Guyyaa arraa kanaas deemeetiin bakka ati jirtu sirra gaheetiin jira jechuudha. Garuu guyyaa deemee gartee sin qabu halkan dukkanaatiin qabee sirarraa su deema jechuudha. Yoo kabajaa barbaadde yoo niin jiraadhaa barbaadde waan guurte san Namaan firraa akka asitti deebi'an godhi. Godhuu baanaan immoo mana keetti dhufeetiin jechuudha. Siiti jaartii tee biratti qabee ilmaan keessan si hadiyyeessa. Si bira gahee yoo kan itti fayyadamuu baatu taate naatu itti akka itti fayyadamtu si godha jechuudha. Ati silaa nama gurraan dhagahu miti raajuu. Deemtee bobbaatee galuu malee jechuudha. Haxxuma takka malee haxxii lama nama hin beektu matuma galee jechuudha. Ati eega waan akkanaa kan dalagdu taate jechuudha. Abdiin wallaahi sirraa kafalaa sirraa kafala. Ani immoo ijoolleen teenya meeqaa jira jechuudha. Warri kumaandoo, warri bebbeekamoo, warri hayyoonni, warri agartee harkan mana sitti uree mana keessaa qabee gurra keessa rarraasee jaartii biraa si fuudhu. Nuti immoo Dhalaarallee gartee immoo haajaan qabdu jechuudha. Dhiirti dhiirumaaf dawaa qabdi. Garuu bifa gartee immoo ati ijoollee fuute sanatti dhalaadhaas bira kutuun keenya hin jiru jechuudha. Adabni mee keessanii keetii fi kajaarteetis walqixa biratti jira jiru. Garuu yoo gartee tola barbaadde waan guurte san yoo qaxxixaa keetiin asitti deebisuu baatte qabrii gizeedhaan qabriin silaa biyya sana keessatti bitamtee jirtiimi qabrii bitadhu kafanallee qopheeffadhu dawaa agartee ajaa'ibaatiin siif kannaa jechuudha. Duraanuu agartee jirtaami dawaan ta'e achi si qophoitee jirti. Saaruqni si dhoowudhaafis guyyaa lama sadi hin jenne asii ta'ee amma riimootumaan tuqee achumaan si fayyadameetuma achirraa ati kutuu malee wanni takka tajirtu hin jirtu jechuudha jiru. Ani dhiira dhiira jettee akka gartee dhiiraatti deddeemtee babbaroottee wanta taatee jirtu. Ati immoo leencaa miti namaatti bashoodha jechuudha bashoo. Ni beektaa bashoodha. Bashoodha. Amma immoo deebi'eetiin walii bashummaa teessan jechuudha. Akka gartee ati bashoo lukkuu dheessitu ni beektaa akkasittiin fuudhee wallaahi bashoo lukkuu dheessitu si godha jechuudha. Ammoo jaartee biratti an dhufeetis gurra si qabee si fuudhuuf wallaala jechuudha. Deebitee immoo awwalii haadha mana kiyyaati jettee jechuudha. Isii irratti ol deebiteetti jaartummaan ta'ee si tuffatti. Osoo gartee gochi kanaa kun sirriitti raawwatame waan fuute asi deebisi raajuu. Raajuu waan asi deebisi waan fuute. Ani abdiin qabaas hin dandeessu jechuudha. An kunoo garte edda sana mana garte jechuudha. Ijjateetti manzaraa gartee si kaayatee jechuudha manzaraa dukkanaawaa achi beeku jechuudha. Amma xiyyoota fuudhuudhaaf wanna qocee jirtu matu galee dhalaa meeqaatu harkaa qabna jechuudha. Yoo ammoo gartee ammaa tana suuraa isaanii irra sawwiree si erguu barbaadde siif hin erga. Garuu si ergu maaliif si erga? Ati namaa meeqanii si erguuf? Takka ji. San fuutee immoo qeessa fitti cabsee isaan akkana godhee mucaa isaan harka jira jettee qeessa fitti cabsee akka immoo ati dhiiga boochuun si godha jechuudha. Marxoon jarjaraa hidhatan jarjarummaan namarraa buuti jeetiin jechuudha. Sitti amna jira hubadhu. Garuu ana akkana jettee ifillee hin danda'atin dhiirti dhalaa teessee if hin dhaabdu. Dhageessaa mitaa jiru. Dhaamsi kun dhaamsa keeti nama biraatii miti jechuudha. Siif fayoon gurra isin jalawu. Waliidhaan jechuudha ati. Fuula kee gadi deebisee fuula kee kanaan barbaree si deebise barbaree. Ani abdina beektan jechuudha. An sii miti Banii aadamii na beeku. Ka beeku na beeka jechuudha. Mee deemiti seenaa tiyyaa fi gocha kiyyaas jechuudha. Awwaan bareedduu malee isiniin dalagu jechuudha. Gocha kiyyaas nama hundaan na beeka. Garuu immoo nama gartee mukaalata nama akka isanii kana qafoo gartee yaattona jechuudha. Kana adabatti godhuudhaafiin qophaa'ee jira jechuudha. Qophiin tiyya itti fuftee jirti. Rasaasni kiyya nyaachifamee jira. Qawween tiyyaas xaragamtee jirti. Kunoo dabalataan Gurbaan keenya kunis kana bira taa'uun obboleessa kiyya kun asirratti dhaamsa gartee diniinaa karra deebii hin qabne jechuudha. Siif haa kennu. Akkasitti wanni ati beekuu qabdu Raaju akkuma inni siin jee waan fuute nagaan kabajaa keetiin deebisii siin jedhu jira. Yoo nama sii galu taate yoo lubbuu teetii irraa haajaa qabaattu taate deebisi nagaan. Deebisuu yoo hin deebisu jette immoo lubbuu jireenya keetirraa kalaas abdii muradhuuti akka nama du'etti deemin siin jaa. Immoo san deebisuu baattus ni jirti bakka biraa yoo feete naa deemee fide Suudaanimi Suudaan deemetiin boru ganama fidaaf. Immoo wanni sun osoo xiqqoo inni hin jiin biyya tanaatti wal adda adda saniif xiqqoo fagaattee deebisi hin jiru jirra malee waan jechuun gabbaanetis tolchuu dandeenyu ammas fiduus dandeenyu. Immoo nagaa keetiin deebisi. Deebisuu baannan immoo guyyaa har'aa fi boru keessa guyyaa lamaan kan keessatti yoon hin deebisuu ka jettu taate immoo sanatuu ni beeyta waan isheen keessa ni beeyta waan nuti taanes ni beeyta. Ijoolleen xixiqqoo warra si jala deemtu sun haati hin beeytu dhiisi nurra tun qushaasha waan ishii ittiin nu qabnu ati immoo guddi silaa guddaan isaanii si himi. Yoo gartee ati ati addunyaa kanarra kan hin jiraadhaa barbaaddu mana ol seenetti akka nama fayyaa qabutti uffadhee nama wajjin gachiisee jiraadhaa yoo barbaadde jechuudha. Waan fuute bakka deebisi yookiin ammoo gatii maraataa ni beektaami. Saniin si godha siif saree gartee kan hojjeteessanii namni sadaqaa bikka ati teessanitti gartee isin buufatu isin godha. Nagaan deebisuu baannaan Nagaan deebisuu maraatummaan baannaan. itti xiqqaattiyu Sitti xiqqaatti. Lagadhee galee ilmaan kiyya guddifadhaa ka jettu yoo feete za'a ammaa san keessatti fidiitii deebisi. Amma Siin jechuu fuutee mi? barbaanne. Heliwaa fuutee amma achi galchite amma. Mee faayoo hojjetee si haasofsiise. Yoo ati guyyaa sadi keessatti siifi faayoo wal dhabdanii harkaan walirra hin geenye ani mana keessatti deebi'ee jechuudha. Jaartii teessi jalaa fuudhee egaa ati akka gartee ati manuma sanuu akka gartee laal funyaan qabattee achirraa deemtu yoo sin goone naatu abdii miti. Raaju yoo kabajaa barbaade yoo niin jiraadhaa barbaade yoo gartee luqumma gartee hanqaan jiru sanaan gartee nyaadhee jiraadhaa barbaade firraa waan fuutee takka deebisii mucaa kiyyaas qaxxilaadhaan Mana fidii. manatti fidi. Ammoo an barbaada kee ka'eetiin jira arraas suma jalaan oolee bikka ati deemtus si argareetiin jira harkaan tana si arkeetiin jira. Arraas si arkeetiin jira jechuudha. Bakka ati deemtu si arkeetiin jechuudha harkaan tana bikka ati deemtu si arkeetiin deebi'ee jechuudha. Dhiira takka achi sii kaayee deeme jechuudha. Garuu ati nama ija qabuu miti waan inni as sii kanne sanis hin garre jechuudha. Ijattis manzaraa bitadhu ugu deemtu jechuudha. Irra jettee jawween miila siin ciniiniin bofne. Walii nuti immoo qilleensa irraani waan goonu godhaa jirra jechuudha. Bifa qilleensaatii fi bifa gartee ka jawween namni keenya deebi'ee jira waraanni keenya silaa atuu nama ijaan arguu miti yoo ijaan garte gurra si calawu. Yoo ka dhageessu taate. Yoo ka dhageessu taate. Tanumaan gamanaan si dhaama jechuudha. Tanallee waliin si dhaamuuf si waa faayidaa hin qabne an diina kiyya ta'uuf jechuudha. Dura risaalaa ergeetiifin siifi si ajjeessu deemaati. Na eeggadhu jeetiin si dhufa jechuudha. An nama gartee dagutti basaastuu faa namatti ergee nama jala deemee akkaataa gartee silaa bashootti mana namaa seenu. Bashoon bara hoggaan qabu deemtu gaaddee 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 tokkotti rakkoo dachaaftee suuta akkasi qabdiimi an sanii miti. Dirree irra beetu baroodee dhufee kokkee keessi qabee siifi gartee namachi guursaniis wallaahi funyaan keessatti gaalee fedheetiin akka horii sarfisaadha asitti deebisu ta'a gurra si jala irraa jiru. An tana achi wanni silaamus numan jiruuti khalaas. Assalaamu alaikum. Tee dubbiin tana achi bira takka jirtu. Akkasitti sii galu sii gala dhageessee jirta. Kun immoo gos hin jennu jecha qofa sitti hin fakkaatini. Yeroo xiqqoo booda hojiin si garsiifna nagaa keetiin kabajaa keetiin deebisi siin jechuu barbaadeeti. Anis akka nam tokkotti tanuman sii dhaama. Hin deebisu taanan immoo akkuma inni siin jee dubbiin ta'ee dhumattee jirti jechuudha. Ganaa wanni kaameeraa duratti deebi'anii maal jaanii haasa'an hin jirtu. Ta'e irraa dhumaati tun. Akeekkachiisa irraa dhumaa. Ni dhageessa gize viidiyoon tun simaddii geesse haa ta'u ayyee baaraguun ooltu baarageettis ni deebisa. Achumaan immoo mucas nagaa keetiin mana fidii siin jaa daa'ima qabdee wanni itti azabduuf hin jirtu. Daa'ima nagaa manatti fidii fiduu baannan immoo dhufnee sii fi maatii tee guutuu Kan hin dadhabde waan teessisaa itti dhufa. Ayyaan bara. Beektaa bira jiru. Lukkuun osuma haatu osoo haatu osoo haatutu ablee ittiin qaltu. Ableen si qaltu si baatee jirti. Akkuma obboleessi kiyya kabajamaan jaalatamaan jedhee waan kana asirratti oduu xumuraa kan siimetti jechuudha. Irra deebi'ee wanni sitti himu hin jirru. Tana achi gurra sii gubuunaan waan fuute deebisi.